dadab maaltu biyya mana geessin naaqutti dhiisii maaltu na dadabse gana biyya dhaqee kototama kana shiroonna nam barbareena nam bassoonna nam maal Inti kuyyuudha. Amma gana torbee tokko booda argatti jechuudha. Reemni torbee tokko booda argatti jechuudha. Meeshi daawwatte daraan kaasaa. Taasa artaa lakkin beeku kaa'uun dookii yaa gubaa namicha kana jalaa isin baata yaada waan ishee godhu rabbitu beeka. Innaa kan ishee rabbuma qofatu beeka. Yaa rabbi waa'ee ishee kana darbeetu jedhu. Hunduu akka fedha kee isheedha haa ta'u. Dhufuun ishee fedha kee haa ta'u. Hafuun Yaada bakkaluu haanimee anan durusi gaafadhee haada bakkaluu badiidhaaf himti kuyyuudha. Amma gana torbee tokko booda argatti jechuudha. Reemni torbee tokko booda argatti jechuudha. Meeshi daawwatte daraan kaasaa. Biyyaatu bakkalatti jedhamuun. Adoo haada bakkaluu akkam jirta nagaadha fayyaadha. Jiraan nagaadha galatasaa. Waga nagaa fayyaa keessan taatan anis nagaa koo galatasaa. Jiruun akkammee ijoolleen hunduu nagaadhaati. Nagaadha maadaan bilbila sin jalaan kaamne maa abbaa baqqalaa kun. Galatasaa akkammeeti. Nagaadha ijoolleen keellee fayyuun. Birrii erge kana siin jedhee ijoollumaan waan matee godhate dheedani kan waadde. Waadheeta si canta qiree silkiin xiyyaarra ginoo kubaata ergitu caccabduudha. Mama silkii akkuma ta'etti harma qabaddu jettaa. Maal akkamittan ta'e? Ergaa abbaa baqqalaa maasinitti himeen jiru odoo idaa namaa ofirraan kaffalinii birrii silkii maaltu sin jalaa caccabamu. Hayi abbaa baqqalaa amma silkuma kanuma maaragumaan qabadduumee torbee tokko naafe torbee tokko boodaan birrii kana nan erga. Yoon erga akkuma kaleessa siin jedheedhaa namaa kana ofirraa kaffalleetii boqonnaa fudhanna. Saniin booda silkii ettu sin bittaa ijoolleedhaafis uffata ettuun bittaafi. Namni dooyidaa namaa ofirraan kaffaleenii bilbilaan maalii ta'ee uffata. Reenumaan obsee eega. Nama obsee eega. Mi'a takka akkam bareedde akkam furdatte. Maala furdatte tafaadhaan maal gaafa biyya baatu akkana fakkaata haadha bakkaluu maala furdatte naan jetta. Maala furdatte naan jetta fajaaramee maal koo. Haa ta'u sittaatu lammallee kana caalaa sittaatu dhaan akkaatiin haa bareedduun barbaade. Akkaatiin haa bareedduun barbaade maalu. Maala furdatte naan jetta gaafa dura biyya baatu akkana fakkaatu yaa haadha bakkaluu qalleediin. Tole bakka tole ishee bakka. Taphee kan bareedde sinin jedha inni deebaas ta'e kuna kana ta'e finuu irratti. Uffata ijoollee akkas ta'eedha abbaa baqqala. Idaan nama raffisa amma maa akka daa'imaa taatu. Ciqiccii kana achumatti haadhiifnu boodamuu ciqiccii rakkoo akka fidee ijoollee keenya irratti. Mee haa ta'u ishii nagaan tura. Ishii chaawu. Yaa gooftaati namaa. Maal jedha namichi kun? Bilbilatu cabe uffata ijoolleetii calqabe bakka makaraan isaa. Ammaanuyyuu odoonanii ji'an guutiin rakkoo lallabachuu qabe yoo mamma ji'a guuteen jedhe bara kan na dhibu. Ji'an guun odoo ji'a guutee too rakkina kana lallabatee na naarsu. Namni odoo ji'an guuteen rakkina lallabatu kun maal jechuudhaan jedhe bara. Fochu gudu naman gaarrabuun jedhe bara. Maalan godhaamati kan koo rabbuma natti fidee yaa waaqayyooti na gargaari. Hojjetadheetuma akkam milkaa'ume. Naagda akkatti dadhabde maaltu biyya mana geessin naaqutti dhiisii maaltu na dadhabse gana biyya dhaqee kototama kana shiroonna nam barbareena nam bassoonna nam maal zayitii malee maaltu natti yoona ishiin zayitii sin dagatte malee fidadhachuun ooltu. Asbeeza waggaa tokko ijoollee kooti ta'uun baadda biyya ormaadhaa maal buusuun naqa maal bu'aan koo isaan garaan kun dadhabe. Hin dhufuun jedhani hin dhufu. Erga deemte isheen maal gootame kunoo jaarsuma shifaana wal caqacaqu malee waan godhani waan bu'aa buuste qabde ijoollee ishiitti way jijjiirte
manni isaanis isuma isaan maanni waan isaa ishin fiddee mimi sobdii wana achi akkuma biyya kana rakkoon jirachuudha maal amma kan hunduma nyaatuma shaantaatti baaddee ol fuuchuun dadhabe duddina citee kan hunduma nagadadhe baadhe deemu maal aboo maaleessan dhaqaa jira sila amma kana dhabeetan deemaa jira ani yoo ishin deemtee wanti ta'e jijjiiramuuf hin deema malee kan hunduma achitti dhaqee nyaachuun deema. Fayyiseetu maal taate laata ka'ee dabaluu fi maalirra jirti barartee laata kaleessa baruun bararette waama bilbila ishee ofii warra Itoophiyaa olaanirra. Ijoolleen ishee sisuma dur uffatan manni isaanii sisuma durii rakkoo hin deemu. Inda walti isaa hin deemu jedha nan sodaatu. Hello, ala bakka nagaa jirtaa? Akkam giiftii koo anoo mee waa'eedhuma too yaadunaa dawwaltee bilaamee anoo lapheen kun hin dandeenye yaanni koos na boqochuu didee abjuus waan gaarii na argu akkatti siqiqamee. Dhiisee maal jechuun antaloo? Dhiisuun qallumatti dhiisuu maali? Haaraa hojjadee haara koo. Birrii kana hunda cafacaftanii akkamitti dhiistaadha fayyisee koottuu dalagadhu akka rak maalinni nyaanni akkasuma dirqama nyaata fidataniituma dhufu maal jettaa lakki haadha fayyisee odoo kiyyaa koottuu hojjetadhu birrii baay'ee baasteetoo abdiin kutatiin yomaa moti lakki kaan hin beekuun talaku osoo kiyyaa osoo dhuftee hojjetattee natti tola. Mana koo gatee deemuun dadhabee ana duree damma jira waan hunda jira noo sirmaa ijoollee koo achi geeffadhee guddifadhee waan gaarii yaade inni rakkoodha natti fakkaate ani argaa hin jiru natti argamaa hin jiru abjuuyyuu sirriin argu anoo nan dhiisee maadheestaa maalin godharee nan du'aare amma kan hunda erga shiroo barbarree baadhee bassoo baadhee akaawwii baadhee deeme maal rakkoo malee maalin argaa jira ree anoo achi damma jira foon jira maal jira jedhee tan deemaa malee rakkoo kanaaf hin deema erga rakkoo maaf ijoollee koo gatee deemaa sitti ijoolleen koo rakkatti ana malee takka ijoolleen koo guyyaa tokko bultee hin beektu maanni sirra wanti ga'u jira rakkoo qabna yoo nanaaf rakkoon samaayee isaanis birriidhaan rakkatu anisee lakki kaan beeku kaasitu beeka. Maal jedharee abbaa fayyisee ammaa yoo kana dhaga'ee dubbii akka balaa kaastanii immoo booda walitti nyaqamne haa ta'u ishii mariisisiiti waan tokko naa dawwal ish chawu ishoo an duratti akkas garaa koo keessatti yaade sun amma qabatamaan afaan ishiitirraan dhagaa anillee osoo kiyyaa otoo haftee natti tola maaliif yoo jette rakkina kana hunda keessatti dhuftee gubattee dhiiga angala'a ta'urraa hafteetuma osoo biyyuma